بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، دعوتك كينيا كبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. qophii teenya tashaneessaadha, dhiifama wajji, qophii teenya tajaheessaadha ta sifaatu ibaadirrahmaan, bifa gabroota rahmaan tajettu itti dhihaadha. Isiin sun kunoo tana: والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، warreen Allaha wajji gabbaramaa biroo yaammannee jette. Gabroota rahmaan warra dhugaadhaa jechuun warreen Rabbii tokkicha malee, Allaha malee, kadachiisamii uume malee waa takkallee isaa wajjin yaammannee jette. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، warreen gabbaramaa biroo yaamman, ka awliyaa yaamman, ka qabrii yaamman, ka jinnii yaamman, uumaa uumaalee Rabbi irra ta'e tokkollee ka Rabbi wajjin gabbarreeya. Duuba isaan sun warra tawxiinni isaanii sirraa'e, warra aqiidaan isaanii tolte, warra akkaan karaa Rabbii qabatee diin Rabbii kana jala deemu, karaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rabbi irraa nutti fide kan warra mirkaneessee qabatee irra jiraatee, irratti hojjetee irra jiraate jechuudha. Kanaatu sifa jaheessaadhaati. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، warreen Allaha wajji gabbaramaa biroo yaammannee gabroota Rabbii jechuudha. Cibaadaa jechuudha, warra cibaadaa Rabbiif qulqulleessan. Ikhlaasul cibaadati lillah, hunda waan cibaadaa jedhamee xiqqoorraa hanga guddoo isitti Rabbiif qulqulleessanii, uumaa isaa biroo tokkollee qoodanii kennuu dhiisanii, Rabbi qofa gabbaruu, Rabbi qofa sodaachuu, Rabbi qofaaf qaluu, Rabbi qofaaf salaatu, Rabbuma qofaaf sujuuduu, Rabbuma qofaaf rukuu godhu, Rabbuma qofaaf soomananii, Rabbuma qofa yaammachuu, Rabbuma qofatti irkachuu, Rabbuma qofatti waywaachuu, kanaatu barbaachisa. Cibaadaa hogguu jenne bifa afur qabdi akka culamaa'iin janitti, Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Cibaadaan afur jedhan: takka cibaadaa qalbiidhaan godhamtu, talammeeysaa cibaadaa qawliyya ta afaaniin jedhan, ta sadeeysaa cibaadaa albadaniyya ta qaamaan dalagan, ta shaneeysaa cibaadaa almaaliyya ta qabeenyaan dalagan. Afur, qooda afur qabdi. Afran tun hundi Rabbiif qulqullaa'uu qabdi. Fakkeenyaaf irra deebinee yoo laalle, cibaadaan qalbiin dalagan maali? Cibaadaan namni onnee isaatiin dalagu, Rabbi gabbaru yaada isaatiin, onnee isaatiin, qalbii isaatiin maali yoo jennee ilaalle, khushuuca, Rabbi fuga qabu, taqwa, Rabbi sodaachuu. Kun bakkitoon isaa dalagaa onneedhaati jechuudha. Rabbi sodaachuu, Rabbitti amanuu, Rabbi irratti irkachuu, tawakkul, Rabbuma qofarra uf kaa'u, kara Rabbii deebi'u, inaaba, kara Rabbii deebi'u. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, kara Rabbii keessanii deebi'a, isatti harka kenna, Rabbitti harka maradha, Rabbii keessan qabadha. Khashiya, sodaa dhugaadha, ragba, rahba, Rabbi sodaachuu, Rabbitti irkachuu, Rabbi kajeeluu. يدعوننا رغبا رهبا ورغبا وكانوا لنا خاشعين، nu yaammachuu turan isaan, nu sodaachaa, nu kajeelaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, nuuf uf qaqqaboo, nu sodaatoo turanii. Kun cibaadaa qalbiidhaati. Akkuma san gosti lammeessaa cibaadaa arrabaati, qawliyya, waan arrabaan jedhan, waan arraataan jedhan, waan afaaniin jedhan. Sun maali? Du'aayi, Rabbi kadha. Sun maali? Jecha isticaana, istighaasa, isticaaza, waan afaaniin jedhamu, yaa Rabbi tiifamu. قل أعوذ برب الناس، Rabbitti, Rabbiin tiifami, Rabbii namaatiin tiifami jedhe. قل أعوذ برب الفلق، Rabbi bariitiin tiifami jedhe. Isticaaza cibaadaadha, gosa ibaadaa irraa taate. Ilma namaati, makluuqa Rabbii tokkollee nu tiifamuun hin ta'u. Isticaana, gargaarsifachuu. إياك نعبد وإياك نستعين، suma qofa gabbarraa, suma qofatti gargaarsifannaa. إذا استعنت فاستعن بالله، hogguu gargaarsifatte Rabbuun qofatti gargaarsifatte. Cibaada. Waan afaaniin jedhamu istighaataa dirmanna barbaadu rabbi qofaaf malee ta'u kana dirmadhu jedhaniin kana dhaqqabi jedhaniin Allah malee hin jiru. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة منزلين. حقو ربي كيسين درمنا بربادن فاستجاب لكم إسني أواتي إسني درمتي إسن غرغر. كن هنت عبادة الربان جأمتو يجو تسديسة تدبر عبادة البدنية عبادة قامان دلغن صلاة ركوع سجود صومن حج. كن هندي عبادة قامان دلغمتو هندي ربي ملي وما بروتي قودني دلغون تاتو. تفريساتي في تدوما العبادة المالية العبادة المالية عبادة قبين دلغن نمني قرار ربي كيستي قبين يسافن زكاة يوبافت وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة صلاة زكاة. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم الآية. فوري قبين إسانير زكاة قبين إسانين كل كليس كمالي عبادة قبين ينتات صدقة زكاة الإنفاق في سبيل الله كرا ربي كيستي باسو دين غرغارو وان خيري جامع كيستي قبين وفي نمني باسو. كن عبادان غوستي أفران كن هندي ربي قفاف تهو قبدي. ربي سبحانه وتعالى يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا إلمان نما ربي كيسن قبرا إسا إسن أومي دبما الرئيسن أرقمسيس كور إسن دراتس أوم أكا إسا صداتني يا ربي سبحانه وتعالى ورّا عبادة إسا حق إساتين دابة ربنا هاغدو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.